السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hawaasni onnataan qabsaawaan akkasuma ammaasis diin isaa jaalatu, duniyaa isaa dalagatu, kan arraan tana bifa miidhaga kanaan baankiin akka eebbifamtu osoo hin ta'in akka galma geessu hawaasa magaalaa Awwadaay sagantaa tana isinii qopheeffatee, isinii itti nu yaammatee, isiniitu akkana miidheessee, hundaa olitti baga baankii dhaabdan, baga baankii harkattan, baga sagantaa bareedduu tana dhaabdan isin jechuu barbaada. Culamaa'ota keenya Sheekh Jamaal Muusaa, itti gaafatamaa Majlisa Oromiyaa, Sheekh Amin Ibiroo, itti gaafatamaa damee da'waadhaa fi barnoota Majlisa Federaalaatii fi akkasuma ammaasis hanga arraatti baankiileen biraa hundinuu culamaa'ota keenya ka mul'atu hunda boordii shari'aa godhachuudhaaf tattaaffii hedduu godhaniiti, nama hedduullee kan nuti jaalannu nu harkaa fuudhuuf tattaaffii godhanii, sheeyni keenya immoo baankii na fakkaattuun eegaa jeeti baankii teenyaaf dura taa'aa culamaa maali boordii shari'aa baankii Raamis nuu ta'anii jiranii. Allahu akbar, Allahu akbar. Namni sheeyamiiniin baankii qabate bakkatti booda'aa nu gaasiniif beeka. Kanaami Sheekh Umar, durataa majlisa magaalaa Awwadaay, Sheekh Ibrahim, durataa majlisa Harargee Bahaa, akkasuma ammaasis sheekha keenya kabajamaa jaalatamaa barsiisaa diin kan tahan Sheekh Abdulatiif Mattaan, hundi keessanuu, manguddoon biyyaa, culamaa'onni hundi keessanuu, durarratti sagantaa tanarratti waan nu argamtaniif addatti galatoomaa. Baankii keenya baankii culamaa'ota ta'uu nu mirkaneessanii galatoomaa jechuun barbaada. Allahu akbar. Akkasuma ammaasiis Dr. Ifraah, kantiibaa magaalaa Maayaa fi hooggantoota magaalaa Maayaadhaa, akkasuma ammaasiis kan bulchaa magaalaa Awwadaay fi ummata keenya durarratti maqaa boordii Raamisiin, maqaa ummata baankii kana dhaabeetiin, maqaa ummatatti laffe'eetiin, warra yaada kana burqisiise kan akka Sheekh Jamaal Aliyyii faan har'aan tana nu jidduutti hin argamne malee, hundi keessanuu baankii teeysan, baankii isin fakkaattu, baankii daldalatti baruu teenyu, baankii ittiin guddachuu teenyu waan dhaabdaniif irra deebi'ee deddeebi'eetiin galatoomaa jechuu barbaada. Allahu akbar. Kanatti aansuudhaan ummanni Awwadaay dammaqaa qofa osoo hin ta'in, anilleen bargaa arraan tana kabajaa guddaa na gootan. Arra hoggaan galma kana ol seene kabajaa guddaa na gootan. Galma kanattiin koottaa baankii tana sheerii haa bitannu je'ee ture amma dura amata 2 dura. Arra kabajaa guddaa na gootan. Maaliif? Awwadaay soddaa kiyya. Awwadaay soddaa kiyya. Kanaaf anillee mataa na ol qabachiiftan har'a akka baankii Raamisitti. Dhugumaaniin intala bakka irraa fuudhan laalladhe jechuudha. Namni intala Awwadaay fuudhe egaa akkanuma fuuldura deema beekaa. Baankiin teenya baankii culamaa'otaa qofa osoo hin ta'in baankii Sabbata Ayyooti. Har'a haawwan asitti mul'atu kunii fi dhiyoo tana wanni dalagaa ba'an, jamaa'aan adda addaa, jamaa'aan Ansaar, jamaa'aan biraa dalagaa ba'an qoftiinuu fakkeenya ni ta'a baankii Sabbata Ayyoo ta'u. Akkanumaami isin warri dhiiraa kan barumsanii maali? Dargaggeessa akka kiyyaa kana faatu baankii kana hundeesse. Akkanaami baankii dhaloota eegalee Baankii waan ajaa'iba isinitti ta'u keessa, waan ajaa'iba isinitti ta'u keessa, biyya tana keessatti baankii 30 olii jira. Takkittii tana keessaa qaba. Baankii 30 olii jira. Takkittii tana keessaa qabna. Ta halaaliin dalaga, halaaliifin dalaga, ummataaniin dhaabbadhe, ummataafin dhaabbadhe, hundi ni jaa. Ammoo baankiin dhugaa sanitti halaal qulqulluu irratti ummata keenya diinagdeeyin angeessuudhaaf ummata waa qabu, qabeenya qabu, dammaqina qabu, dalaguu beeku, namaa wajji dalaguu beeku, ka miskiinaatii agarree boos keessatti. Baankiin tun hiyyummaa san keessaa nu baafti yoo Rabbi jedhe. Inshaa Allah qabeenya ni qabdan, dammaqina ni qabdan, namaa wajji jiraachuu ni beeytan, dalagachuu ni beeytan, hurkaan jiraachuu ni beeytan, ammoo miskiina. Ee miskiina wallaahi sheemin jedhe. Ee miskiina wallaahi sheeni kana jedhe. Dubbii sheeni keessan dhuguma duba. Ummata qabeenya qabu, dargaggeessa dila kana qabu, ka wal qabu, ka diin qabu, ka diin dalagadhu ja'uun, ka dalagachuu beeku, ka hurkaan nyaachuu beeku, ka namaa wajjiin dalagachuu beeku, ka ammoo miskiinaa faabrikaan qabu. Faabrikaan aannanii Awwadaa ni jira. Faabrikaan timaantima Awwadaa ni jira. Ni jira. Eenyu haadhaa gumee harka baasa? Baankii raammisii fayyadameetiin faabrikaa dhaaba hajuu as bahame. Jimaa qofa osoo hin ta'in faabrikaan dhaaba hajuume. Baankiin teessan dhufte amma. Baankiin tee dhufte amma. Waan takkaan nurraa irru. Waan takkaan nurraa irru. Waan waldayaan jaaran ni sodaanna amma. Akkasuma waldaya xiqqoo irraa baaraga qabna. Baankiin teenya waliin dalagachuu nu barsiisuudhaaf qophii. Harki tokko kophaasaa if hin dhiqu. Harki tokko kophaasaa. Kanaaf waliin dalagachuu baankii isin barsiisu teessu. Laal biyya kana keessatti namni aangoo qabu isin mootummaa seetaniini, namni aangoo qabu nama qabeenya qabu. Nama qabeenya qabu. Namni ajrii namarra harkatus nama qabeenya qabu. Namni ajrii namarra harkatus eenyu? Nama qabeenya qabu. Zahaba ahlu dusuuri bil ujuur. Hin jenne kana? Kanaaf nuti ribaa dheeysuu, haraam dheeysuu qofa osoo hin tahin baankii keenya. Ribaa dheeysuu fi haraam dheeysuu qofa osoo hin tahin baankii aangoo ittiin harkachuu ta'in. Baankii ijatti banachuu ta'in. Baankii dhaloota itti guddisuu ta'in. Baankii teenya. Kaayoon teenya tana qofa himeetiin keessaa ba'a. Kaayoon teenya amma ka harkaa qabnu. Kaayoon baankii tanaa baha Afriikaatti nuti Awwadaayii fi Dirree Dhawaadhaa fi Adaamaa fi kanan jirru baleeyyan. Warri Awwadaayii dhaqqabattan dhaqqabadhaa. Nuti bakki jirru baankiin teenya kaayoon isiidhaa baha Afriikaatti jiddugala halaal. Baha Afriikaatti jiddugala baankii faayinaansii Islaamaa. Baha Afriikaatitti hawaasa ummata Afriikaa bahaa kana ta walitti hiitu, ta halaal daleessiftu, tan guddina laliftu, tan tokkummaa fiddu. Nama hedduu hojii dalagattanii hin beektanii biyya tanatti? Hedduu hojii dalagattan meeqaa isin kaatee beeka? San hunda karaa deebisuu teenya yoo Rabbii keenyaan taate. Kanaaf baankiin tun baankii teenya walumaa galatti baankii biyya tana keessa jirtu keessa namni ija takka qabu biyya inni taphata. Magaalaa Awwadaay qofa keessa baankii 20 olii jiru. As qofa keessa 30 biyyaa keessa as qofa keessa ta jirtu amma 20. Takkaa keessa isinii bu'ee dhaqqabadhaa. Jabeeffadhaa. Itti fayyadamaa. Baankii fayyadamuun maallaqa achi kaayuu qofaa miti. Baankiin Islaamaa baankii taaniin wanni addaanii dalagatteeti nama daleessifti. Baankii wajji dalagatan nuti maallaqa liqeessinu, maallaqa Maallaqan sharafnu, maallaqaa miti ka sharafuu barbaannu, huurkaa namuu huurkee akka nyaatu godhuu fi waan narraa hafte gaa ulamaa'ii guddaan na boodaan dhufu jira. Kanaaf waan na dhageeffataniif galatooma. An akka mataa kiyyaatti, akka ilma keessaniitti, hedduudhaan isinii gammade, hedduudhaan isiniin boone. Osoo narraa hafee seenaan narraan baatu. Waan sagantaa bareedu na qopheessaniif galatooma, hawaasni Awwadaa'e. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولقبا بوردي رامز وبليستين عبد الجواد نجال الدليل ميتك بتاسع.